Miskinati ya hayyun gara nama nyaatti dhugaa dubbachuu fi hedduu tokko qalbii na jabsitee dhugaa gara na nyaatti dhugaa miskina wallahi na jibbee moo kuttu galeetiin kadhatti barsireera teesse kadhatti sanu inni si jibbee biti bare asiif hin galle bare yaanni maaliif akka inni hoteela qabatee jiru siif hin galle ani si jibbee miti sin jaalladha jedhanii gaafa isheen boossee jedhu ofitti qabee sossobee jechuu inni ishee jibbees miti otuu jibbeera ta'eeti silumayyuu lubbuu isheen baraaru ture silumayyuu ishee hin fuudhu ture jechootu jibbaarra qabaate waan jaallatuufiyyuu fuudhee jechuu lubbuu ishee baraaree jechuu na jibbitee hoteela dhiisiitii kottuu mana keetti galii ana manni keessa qobaa jiraadha manniyyuu na nyaachuuf deema qobaa ergii dhuftee immoo carraan kana godhee immoo ergii mana keetti deebitee galteeti kottuutii ammasii galiitiin mana kee keessa jiraadhuutii ilmaan kee barbaadi jennaani ani Itoophiyaatti galuuf fedha qabaa hin qabu garuu kan inni Yamanii deemee fi Sumayyaa walii gallee araaramneetu nagaadhaan Itoophiyaatti deebina jedhee karoora qaba malee ani amma dhufu karoora hin qabu garuu amma kan na fide ijoollee kiyya barbaachan dhufee kanaaf iyyuu jechuudha ijoollee koo dirqama arguun qaba amma Sumayyaan Gondor dhaqxee Gondori gaafa ol deebitu Finfinneetti deebiti kanaaf iyyuu Adaamaan immoo xiqqoo Finfinneerra daqiiqa 31 natti fakkaata. konkolaataan daqiiqa 30 garuu akka intiniitiin beeka tootaalii mannaariyaa kan aqaaqii namni beektan hin jirtani qaallitti aqaaqiif qaallitiin tokkumadha walumatti dhiyoodha isaan jamba garuu walumatti dhiyoodha aqaaqiif qaallitti walitti dhiyoodha an akka aqaaqiitti dubbadhe aqaaqidhaa fi Adaamanii daqiiqa 31 makiinaadhaan jechuudha yoo karaa kana dadhaabannaan hin jiraanne amma Finfinnee keessa baatutti karaan taaskiin minamni yoo cufaa hin jiraanne daqiiqa 31 deemtaa jechuudha. Selazii daqiiqa 31 sana deemee Sumayyaa rafagaachuu hin qabu. Ani hoteeluma kana keessa taa'etanii Sumayyaa dhuftu amma booleetti waan hin deebi'uuf ishee ordofaa jedhee yoona Sa'idooni booleetti akka isheen deebitu yookaan isheen amma biyya jijjiirrachuuf malti ijoollee biyya keessee biyya iddoo biraa deemtuuf malti. Sakana shakkeeti inni ayyuu si jaallata obsiifi amma isa ammatti viidiyoo akkasitti jalalixee hammattee maal jettee waraabdu Sumayyaa hin deebisu jechuu inni naafti bar ayyuu maal taateeti dubartiidhaaf ati hin beektu lama warra eerumee nuti keessa dabarree waa'ee jaarsa waa'ee ilmaanii beeku akka keenyaa kanatu hin beeknu amma jaarsa kiyya narratti fuudhee ani nani naafa bar. Maalumaaf narratti fuudhee ani maal ta'e jennaani ani maal itti risee jennaani narratti fuudheedhe ani liqiyaama buusaa jechuudha. Kanaaf siif hin galle inaarti isa tammati akka ittiin hammattee halgaarra teessee sireerra teessee viidiyoo waraabdee itti boorsee maal jettu inaaraa jechuudha inaarti. ስለዚህ ሰብሪ እውነቴን ነው እኮ ኦብሰ ጎረድ በአማርኛ ምን ላድርጌ ነው እንዴ ጠፋሁት እኮ ልጆቹ ለራሱ ልጆቹ ምን ተከፋል የአማርኛ ቆጤች ነርካ መሊ ቃርት የአማርኛን ጥቆ በር ጀርማ ሀራ በረዴ ወጣ ጀረሱ ጃርቲ ዱቃ መቹ ደምቴ ከና ፈለለ ፈሰገሌ ኮ ደገኛ ነው ደቢቲ ዱጋረቢ lalla banjira achumani gaadho kanaaf obsa godhadhu jechuuf hin jedhe ayyuu obsa godhadhu sabri godhadhu inaara namni inaara inde maaliif inaaru itoo sin ta'e isu wamma ijoollee na daawwattu la ijoollee baay'een neerumne la amma ijoollee na daawwattu ana shamara dubara bichaadha nama neerumne nama lama sadii akkas caalaan ta'u jechuudha. Isaanin beeku waliif hubanna nuti garuu si warra hin beeknetu jira waan ta'eef akka hayyuu kana addisi malee hin naaf nabar hin naafti dubartii hin naafti kanaafu Sumayyaan hin naafti yoo si argite hin naafti inaarti kanaafiyyuu ati hagas mara Sa'iduuti sissiquu kana jalalixee itti boo minaamin hin jedhin hubadhuuf siif hagalu maali amma si argite kana inaarti isheen irraa fageessayyuu malee ittiin dhiyeessu jechuudha kanaafiyyuu haadha ijoollee isaatii haadha mana ganamaatii isee wajjin rakkinas bal'inas waa hunduyyuu dabarse waa hunduyyuu argee jira waan ta'eef ati xiqqoo reefuu dhufaa jirta waan ta'eef waa'een jaalalaa kun illee badaa hagas mara siif hin galle waa'een bultii siif hin galle akkaataa itti jiraatan akkaataa maali biyyumti heerumaa fi heerumte malee ati nama heeruma ga'e miti jechuudha. Uga nama heeruma ta'eeti sa'etu nama heeruma ga'e
umuriin isaa sokkee nama sammuun isaa waa maacaatu yookaan immoo waa xiinxalee ilaalu ta'eeti isa idootti iyyuu hin heerumtuu jechuudha. Maaliif haadha mana lama qaba tokko qaba waan ta'eef ijoollee isaa bashannansiisa moo si bashannansiisa duraanis himaan ture. Kanaaf jechuudha ati sabrii godhadhu obsi bakka. Obsi deebi tuktuki liivisanii yuutuubii liivisanii waan barbaadde godhi dhaqii taphadhu kolfi akka ijoolleetti taphadhu akka ijoollee kanaan duraatti assaabii akkasii jaarsa cinquu kana keessaa ba'i jechuudha. Maaliif jedhii? Injin qabdi Sumayyaan gaafa kan argitu raasichi fageessa. Isheen haaraaramtu. Ati xiqqoo irraa fagaachaa deemi. Jalan siqnii yoo feete loli yoo feete gammaddu Sumayyaan loli yoo feete sin barbaadu ledhiinsa idoodhaanii. Isheen yeroo san hin gammaddeetti deebitii jechuudha. Amma takka ittiin kootu mana isanatu si argite sitti natti xayyite dhugaan sin jedha. Sitti natti si galaafatti jechuudha. Dhugaa otu si argite abbaan koobad qaagoti si ajjeefti. Tu si argite qaagoti si ajjeefti jechuudha. Maaltu dhiisa namni dhiisu jira. Namni jaarsi irratti fuudhee namni dhiisu jira. Arabbaan koo badi maa jechuudha anunnisu. Anummaan iseen guddoon kun huulaa iseen amma sammuun guddaa kun amma maa caaddaan waa hunda arge kun jechuudha jaarsi kee sirratti fuudha jennaan abbaan koo badi qaxiin kuta. Inni suka hunduma keenya waan ta'eef hunduma keenya. Maal jechuudha qalbiin akkanaa isaabaa gaanni isaabaa. Gaddan irratti fuudheen kan koyyuu abjuudhaan amma beektaa waa'ee saayidoofa kanarraa odeessu dhugaanis inni jedhe gadda fayyu koomentii jalatti fayyoodha barreesseef hin ture beektaa ijoolleen achi jalatti natti kolfinaan hin dhiise abjuudhaan hin taa jaarsi kiyyan irratti fuudhee qawixiin buusa dhugaa rabbii hinuma wallahi dhuguma miriyaa koo tokkotti meeraa beektaa biyya galteen beektu gaamitii reeshee. Itti meennaan abjuudhaan jette abjuudhaan ta'iitariin karoorsee hin jedheen amma ka sirkiitti dawwalee sartaanaan manumaan jiraanaan jedhe maal jettaa hennaanii hojiirran jiraanaan jedhe ganama irraa kan itti dawwalee bar dhugaa halkan sana rafne ka halkan sana hin rafne aaraa gubachaan bulee jechuudha dhuguma fuudhinnaan jedhe dhuguma fuudhinnaan maaliif jaarsi kiyya har'as boris galii jedhe mataana oofaa jechuudha galiidhaan ani immoo galuu karoora kaayyoon qaba waan ta'eef kaayyootiin qoy bakka nu fageessuudhaan har'as boris inuman soba qowwaan akkasii tafeen jedhan qowwaan akkasitti akkas ta'een jedhan mataan miila nawwadhaa jechuudha kanarratti haadhoon irratti fuudheemtee gadda abjuudhaan dhugaa rabbiin irratti fuudhe sinnii sugaan jedhan duudha wal balleessuu nan jedhe ayi jedhe akkan jedhe ayi waggaa torba guutuu mucaa goggatee ilmaan kiyya gatee amma narratti fuudhee amma sanniisaa gaggalaafadhe naqee harka kennadha malee jedha dhugaa. Amma bara nuun sodaadhee dhugaa sodaa keessan jiran fuudhee taata qaxiisa kutaa. Qalbiin akkasii jiran irratti fuudhee moo? Obboon koobat moo jechuu? Anummaan kun ka'een daraara sila. Dhugaa ga'een daraara niisu. Sumayyaan obsa qabda giiftii ko. Obsa qabda rabbi obsa siifa kennu boo. Sumayyaa rabbiin obsa siifaa kennu. Dhugaa rabbii abbaa andee. Rabbiin obsa siifaa kennu akka obsa sii kennee kanatti immoo rabbiin walitti sinaa deebisu walitti sinaa araarsu dhugaa malee nulfaata dhugaa abbaan koo nambadee dubartii maawanni dubartii jaarsi irratti fuudhe bare gubataadha lapheen isaanii dhugaa nagaa miti cuggaarra gubataadha dhugaan isiniin jedhe cuggaarra gubataa cuggaarra nagaa hin dalagattanii isin nagaan hin dalagu bar kanaafuu jechuun sa'idoon immoo la jaallateen fuune la kan sa'idoo kun immoo beektaa kan sa'idoo kun xiqqoon ulfaata maaliif jaallateen fuune inni jaallatee yenee fiqir yenee wuddii yenee maal sin jaalladha waddi shaallee jedhaniin fuune maaliif iseen jaallattee ayyuutu yenee fiqir anee ka antee maal jettee ati jiraatu taanaan ati nafuutu taanaan of jeessan du'atte bara inni lubbuu baraaruudhaaf fuune malee jaalala miti. Lubbu baraaruudhaaf fuudhe gaagaa namni immoo jaallata gaala ganaa immoo intala sin qabnaa ilma sin qabnaa dabaan dubbannu dhugaa waan dabaan dubbatinaa dhugaa koomentii jalatti deemtee nama rabsina gowwaa akkasii maalittiin jedhe siin baasee beektaa maa siin ba'oo amma jala darbeen jira tasanaan hin baasu ani jala darbeen jira garuu ilma kiyyaa yoo baase sabbaa kiyyaan naqa sanuufuu dabaan dubbadhu rabbi walitti sinaa deebisu dhugaa rabbi ilmaan keessi ayyuu sila rabbiin tokko sin godhee jaartiin lama mana keessa ofeeti afurilleetti dabaladhu. Dhugaa rabbii bichaanii tokko sinaa godhama hamtuun dubbadhu maaliif ilmaan qaba kaa ilmi kiyya yoo bara akka sa'idoo kana joonjee yoo jaallatame jechuudha. Kanaaf dabaan dubbatinaa dhugaa dabaan dubbatinaa shigiraalle ስለዚህ ደባ እንዳታወሩ ሁላችሁ እኔ ጠንቅቄ እነግራለሁ እሺ ወይ ኖርማል ነው አማርኛ ደግሞ ኖርማል ነው
እሺ እነጋ ማሚቴ ኖርማል ነው። እሺ ኖርማል በቃ አማርኛ ኖርማል